Province. Yaa uummata kabajamaa, bakka gareen Talibaan kaqawweettamantu dhufte qiyaama booftu, bakki dirri Kaabul barbadaa'ee nama hedduun lubbuu dhaboof, biyyittii waggoota 20 oliif ijaarbaddan aangoo jibbachuuf murteesse jira. Eetun duuba naaf murte jajjabdu turte. Garuu Talibaan na fonqolchite, dhukaas bantee uummata miiliyoon 6 fula balleessitu. Magaal Kaabul barbadeessite, bakka rakkoon jabduun dhalattuuf namooti wal fixanii fula dhiigi dhangala'an nafti xiyyaan biyya baqachuuf filadhe jira. Gareen Talibaanam waraanaaf wanta ellesiitti harka qaba. Amantummaa kabajaaf qabeenyi uummata biyyi namarra jalqabe harki Talibaan waan jiruuf naan hin beekinaa. Eegdee baattu baattan hin beeku. Ammoonne uummata qabachuu isaaniirra shakkii guddoo qaba. Namoonni baay'een soda nageenya kee jiraachuun isaanii mamin qabdu. Ammoo gareen Talibaan akka isanii cuftisituuf erga dabarfadha. Pirezidaantii Afgaanistaan ka Talibaanaa tiqile keetta Ashraaf Gaanii jedhe. Laf gad lakkisu loltoota Ameerikaa hordofee waggoota 18n booda jalqab ji'a gayyaa kan keessa ijoolleen Usaama Bin of Alqaayidiyaa kutaa bulchiis biyyattii 34 keessa 26 ol qabachuun dirgudda Kaabulii fuuldeeffachuun shaagusaatti dhaabate. Adoolteen buliin garaagarummaa sa'aatii 2 keessa magaalota Afgaanistaan kanneen seensa magaal gudditti Kaabul irratti argaman kanneen akka Kunuuz, Saarepooliif Talogaan qabachuun erga kan jetti dabarsite. So breaking news out of Afghanistan again, where the Taliban has captured the northern provincial capital of Kunduz. Loltooti ta'e warra baqachuu barbaadan cufa karabanaaf kadheetaniiti. Abbootiin lafa waggoota 20n booda waan dachaateef gaantoti Ameerikaaf warra lixa waliin taatanii lolaa turtan cuf dafaa godaana jechuun erga dabarseet. Buufati xuyyuur biyyattii illeen sa'aatii muraasa keessa baqattootaan jaanjaa'e. Akka namni wal gatuuf dhiigni qulqulloota lolan barbaada kaje pirezidaant Ashraaf Gaanii immoo darsaaf erbe waan qabu guurrachuun taajistikkaanii keessa baqate. Boom, Talibaan rasaas tokko don dhukaasin masaara mootummaa qabachuun erga akkan jette dabarfaate. Afghanistan has new masters. 20 years after their first experiment in power came to a shattering end. Sa'aatii 2 keessa mootummaa cundhur kanaanii balleessuun mootummaa taane jira. Kun seena addunyaa irratti hin beekneef duuniyaa qofa irratti adon taane akhira keessallee ittiin boonka jedhu qondaalli Afgaanistaan Abdul Gaani Baraada. Hojiin jajjabduun sa'aatii kanarra qabde waan nurraa eeggamtuuf jabaan hojjan jechuus Aljaziiraa gabaasa. Loltooti si Afgaanistaan keessa baasu si hordofee Ameerikaa warroota waggoota 20 oliif si waliin hojjechaa tur godaansisu jalqabu torbe dabree gabaasaa tur. Balalli marsi jalqabaatiin namoota 221 ta'an Ameerikaa kutaa Virjiiniyaa ka qubatan yoo ta'an, warri kun waggoota 20n darbaniif Ameerikaa waliin ta'uun Talibaan duulaa turan. Amma duub gareen Talibaan lafa gad lakkisu Waashingitan hordofe biyyatti waan dhuunfatteef warri Ameerikaa waliin hojjechaa tur cuuf lubbuu ofiitu sodaatanii madhamaatii waliin baqachaa jiraachuu Associated Press qabaa jedhe. The US plans to withdraw all its troops from Afghanistan. Waggoota 20n booda laf gad lakkisu waraana Ameerikaa kan hordofe qiyaama uumamtee waan gubat fakkaa pirezidaantiin Ameerikaa duraanii Abba Doonaald Tiraamp. Pirezidaantiin amma baalli harka qabu Joosef Baayiden the Junior Talibaan dheechuun Ameerikaa gudditti addunyaa dura waan salphiseef aangoo gad lakkisee ba'uu qabu jechuun dhadhate. Irra guddaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Abba Antonio Guterres mirgi ilmaan nama kabajamu, nageenyi uummata eegamu, Talibaan gargaarsi namooma akka dhaqqabuuf hojii guddoo irra eeggamaa yoo jedhu, biyyootaaf dhaabbileen idil addunyaa hedduun garuu jabduu muddamuun dippiloomaatotaaf hojjettoota isaanii geejjiba lafaatiif samiirraatiin godaansisuu jiru. The Taliban yookaan Paashtoon afaan Oromoo yoo jijjiir barattooti maqaa isaaniiti. Talibaan akka inni warra faranjootaa bar 1990moota keellaf gad lakkisu warra Sooviyeet Koominist Raashiyaa taansite kadhalatti yoo taatu, loltooti kun bar 1991 haga 2001 eegee Afgaan bulchiteen duuba dhukaas garee Wasaama Bin Laadan fulbaana keessa Ameerikaa irratti hojjete. Ha September 9/11 jedhamuun Ameerikaan Talibaan Alqaayidaa walitti hidhata qabdi jettee jabdu taaroon loltoota hedduutti ergite lafaate balleessuun aangoo kaaftee mootummaa dhibee hundeessite. Eegi sun as Talibaan dhaabbachuu mootummaa Afgaanistaan kan waan hin fudhanneef the counter attack yookaan waraan ofirra qolachuu adeemsisuun Ameerikaallee waraan dhibirra yayyabde shoror keessa jechuun moggaafte. The Taliban, the hardline Islamist group that ruled over Afghanistan, had sheltered Al Qaeda and its leader, Osama bin Laden. Dabbaastilee olaantummaa Ameerikaa mormite qawwee qabatte haatina hedduu jeesuun dhuguma deessite ofillee akkasuma dhumachaa turte. Waraan waggoota 20 oliif godhameen Talibaan jibbaatu falmachuun Ameerikaa wayaa lubbuu qabde dadhaban. Dhuma irratti biyyatti Joosef Roobinet Baayiden the Junior Ameerikaan haala ajaa'ibsiisa ta'e waraan waggoota 20 oliif Talibaan waliin gooteen booda Kaabul gad lakkisuun baqachuun murteessuun ijoo miidiyaa addunyaa taate. Talibaan immoo laf gad lakkisu Ameerikaa kan hordofe biyya Shiraaf Gaanii Afgaanistaan raasaa waan turteef namooti 100,000 caalan ka Ameerikaaf neetoo gargaaranii Talibaan waraanaa turan baqachuuf galmaa'u isaan armaan dur isaan deemne. Waraan guddaa guyyaa kaleessa milishoota Talibaaniitiif mootummaa Shiraaf Gaanii jidduu godhameen ijoolleen Usaama Bin Laadan yookaan Bin Laadan of Alqaayidaan guutuma guutuu kutaa bulchiis biyyattii dhuunfachuu magaal Kaabul marsite masaara biyyaalessaa weerarte. After 20 years, it was a hostile departure for the United States from its Kabul embassy. Waraan kaayootiif waraan aangoo waggoota 20n booda Ameerikaan mo'atamuun alaabaa sii gad buufte fannisuuf dirqamte. Abdul Gahani Baraadaatiif Ashraaf Gaanii Talibaaniif mootummaa biyyattii Paashtuu yookaan Talibaan gar masaara mootummaatti, pirezidaantiin biyyattii Abdul Gaani Baraadaa gar baqattummaatti. Taphni waggoota 20f godhan waraanni lubbuu namoota hedduu nyaateef Ameerikaan irra kasaarte.